Kabajamtoota daawwattoota keenya qabiyyee miijuu dilbataa keenya keessatti qophii gumaataa yommuu simbiraan geenyutti kan argamnu. Egaa qophii gumaataa guyyaa har'aatiinis kitaaba tokko irratti xiyyeeffachuudhaan qabiyyee kitaaba kanaa barreessaa kitaaba kanaa waliin taaneeti haala kitaaba kanaa guutummaa isaa kan simbiraan geenyu yookiin immoo ergaawwan as keessatti hammataman kan isinitti himnu ta'a jechuudha. Egaa keessumaan koo guyyaa irraa Ifargan Guddataa jedhama barreessaa kitaaba mata duree Qimmiiddaa jedhuti. Ifargan keessumaa keenya qophii gumaataa taate gara istuudiyootti waan dhufteef maqaa daawwattoota keenyaatiin jalqaba galatoomi siin jedha. Eshi galatoomaa isin waan nasimattaniif. Ayyee. Egaa mata duree keerraati kana Qimmiiddaa jedha. Qimmiiddaa durii yommuu ijoollummaa keenya yookiinis daa'imman yommuu waa tokko balleessanii haadholiin, abbooliin, obbolaan hangafni qimmiidetti balleessaa sanarraati akka daa'imni kun deebitu jedhama. Adabbii jalqabaati qimmiiddaan. Kitaaba kana keessatti qimmiiddaan maali? Qimmiiddaan tooftaa gorsaa isa lammaffaadha. Maatiin daa'imman isaanii gorsanii gara qajeelummaatti akka baatu gochuudhaaf tooftaa qimmiiddaa kanatti fayyadamu. Qimmiiddaan kun adabbiiwwan biroorraa wanti adda isa godhu yoo jiraate qimmiiddaan tooftaa miireeffachiisu wayiidha. Miira daa'ima sanaa ni miireeffachiisa. Daa'imni tokko wanta har'a irratti qimmiidamte boru hin dagattu. Ittiin deebitu jechuudha wanta sanatti. Kun tooftaa baay'ee barbaachisaadha. Akka kitaaba kana keessatti immoo qimmiiddaan kitaaba xiinsammuuti. Egaa dhimma sammuu irratti kan hojjetudha. Namoota ofii isaaniitiif namootaaf amaloota isaan agarsiisan irratti qimmiidee garaagarummaatti wanta deebisuuf maqaan kitaaba kana qimmiiddaa jedhamteen. Mata duree kana kanaaf filatte? Kanaaf filatte. Qabiyyee kitaaba kanaa wajjin of sirreessuu yookiin immoo jireenya daandii gaariitti fiduu wajjin gatii wal qabatuuf qimmiiddaa isa kan ijoollummaa itoo hin taane qimmiiddaa jireenyaati jechuudha. Akkasii. Qimmiiddaa jireenyaa. Hayyeegaa kitaabni kun fuullee kitaaba kanaa yookiin cover page isaa irratti fakkii ati fayyadamte tokko jira. Yeroo baay'ee toora intarneetii irratti ni jira fakkiin kun. Namicha dhagaa boca gaarii hin qabne garuu boca kana ofii isaa of sirreessaa deemu. Maaliif filatte kana? Kuni namadha. Kana sirreessu suuraa namaati. Ofiisaa of sirreessaa jira akkuma suuraa kanarraa argaa jirrutti. Namichi kun calqaba boci isaa akka gara gadii kana jirudha. Aga mataa isaa gara oliitti illee jechuudha. Namni agana ga'u kun tokkoffaa wanta sirriitti hubachuu qabdu sheeppiin isaallee miidhagu yookaan boci isaa dabalataan jaalatamummaan isaallee hammana miti jedhama gaafa akkas ta'ee jiru. Inni kan biraa immoo hojii fedhe kan barbaade hojjechuu hin danda'u namni agana ga'u kun. Namni boca sirrii hin qabne kun. Inni kun immoo calqaba gara mataa isaarraa kaasee hanga asii gadee isaarratti ofiisa of sirreessaa jira jechuudha. Nama biraa miti kan isa sirreessaa jiru. Kanaaf qabiyyee kitaaba kanaa wajjin kana kun akkamitti wal qabachuu danda'a? Qabiyyee kitaaba kanaa wajjin kun abstiraaktiidha suuraan kuni eenyummaa ofii sirreessuudha. Walumaa galatti suuraan kun kan ibsu boca ofii kan namni namarraa argu kan abbaan ofirratti argu ofirraa sirreessanii gara namummaa isa gaarii isa namoota hundumaa biratti jaalatamu. Isa wanta hundumaa gochuu nama dandeessisutti akka of sirreessuuti akka suurri kun ibsutti. Qabiyyeen kitaaba kana keessas kanumadha. Kitaabni kun baay'eensa kun amala gaariidha godhi kun amala gaariidha hin godhiin jedha. Kanaafidha qimmiiddaa kan jedhameef. Adeemsi kun immoo adeemsa ittiin namoota sirreessuu waan ta'eef namoota sanaan maal jedha akkas of godhi akkas hin godhiin ofiisaa akka of sirreessu dirqamaan miti. Gaariidha eeyyamanee yookaan immoo badhaadhee fudhatee akka of sirreessuuf jechuudha. Of sirreessuun yookiin sirriidha jedhamuun ati kitaaba xiinsammuuti wanta ta'eef kana kun sirrii miti kana hin raawwatin kun immoo sirriidha itti fufi jettee kaa'uudhaaf maaltu bu'uura siif ta'ee yookiinis immoo sirriin yookiinis sirrii mitiin siif maal? Anaa fi sirrii miti yookaan sirriin hawaasa keessa jiraatu xiinsammuu isaanii hubatta. Namoonni baay'een maal jaalatu namoonni baay'een immoo maal hin jaalatanii anis kutaa hawaasa sanaa keessaa tokko waan ta'eef anis ofii koo keessatti nan xiinxala maaltu natti tola maaltu natti hin tolu hawaasa kana birattis maaltu fudhatama qaba maaltu fudhatama kana hin qabu kan jedhu amma umurii kiyya kanaatti hawaasaan keessa jiraadhe sana keessatti wantaan adda baafadheef gaariidha yookaan immoo kun badaadha adda baasee barreessuu danda'e. Kitaaba xiinsammuuti kan itti barreessite kitaaba xiinsammuu walaloo asoosama kanneen biroo garaagarummaan isaanii maali? Maaliif gosa kana filatteeti?
Ani kitaaba xiinsammuu kan hin filadheef durumaa kaasee dubbisni kiyya xiinsammuu irratti kan bu'uureffatedha. Yeroo danuu kitaaba xiinsammuu dubbisaa jechuudha. Yaa waanuma ofii keetii keessa ooltu waanuma yeroo danuu dubbistu immoo barreessita. Namni waanuma dubbisu waan barreessuuf anis kanaafin kitaaba xiinsammuu barreessuu filadhee isa addatti garuu xiinsammuun sammuu irratti hojjechuudha. Kitaaba biraallee wanta adda isa godhu yoo jiraate xiinsammuu barreessuudhaaf baay'ee of eeggannoo guddaa barbaachisa. Sababiin isaayyuu hodheedhanii sammuu namaatti kennu waan ta'eef namoonni immoo akkuma sadarkaa garaagaraa qaban waanuma ittiin jedhan kan fudhatanis jiru waan ittiin jedhan immoo xiinxalanii kan fudhatan jiru waan ta'eef sammuu namaatti waan hin taane kennanii dhaloota hin taane oomishuu kunis wanta ta'uu danda'uuf kanaaf of eeggannoo guddaa gochuu barbaachisa kitaaba xiinsammuu barreessuun. Kitaaba xiinsammuu ammammaatti dubbiste keessaati kamiin ajaa'ibsiifatta? Kitaaba xiinsammuu danuu dubbiseera. Isaan keessaa kitaaba Inseenee Makuriyaa kitaabolee afaan Ingiliffaarraa hiikaa ture akkasumas kitaabolee Eebbisaa Baay'isaa barreesse isaan baay'een dubbisee baay'ee jaaladha. Fakkeenyaaf kam kaasuu dandeenya? Kan Inseenee Makuriyaa keessaa iccitii milkaa'inaa kan inni jedhee galaa jireenyaa akkasumas gonfoo mo'ichaa kan inni jedhee kan Eebbisaa Baay'isaa keessaa immoo miiltorraa kaasee amma abjuu koo hin gurguruutti hanga daandii mo'attootaa kaayyoo koo gateen galuu kitaabolee isaan kun kitaabolee anaaf iddoo guddaa qabanidha. Kitaabolee xiinsammuu ani baay'ee jaaladhudha. Akkasumas kitaabolee Miratuu Shaanqoo kanneen akka iccitii gaggeessummaa of beekuun foormulaan qabu isaan kun ana biratti bakka guddaa qabu. Egaa kitaabni kuni wantoota yookiinis mata duree yookiinis immoo boqonnaa sadiitti kan qoodamtedha. Inni jalqabaa namummaa gaarii, inni lamaffaa ofii keef of eeggadhu, inni sadaffaa immoo namootaaf of eeggadhu jedha. Sadan isaayyuu wal qabata adeemsisaa daandiinsaa wal fakkaata. Jalqaba namummaa gaarii qabaatte jennaan ofii keef of eeggadhu yookiinis ofii keef adeemsatti of eeggachuu dandeessu. Iddoo ofii keetiif of eeggatte booda immoo namoota kan biroof yookiinis namootaaf of eeggadhu jedha. Adeemsi kun sadan kitaaba kana keessatti akkamiin ibsamu? Namummaa gaariin akkas jedha kitaaba kana keessa. Namummaa gaariin eega tulluu milkaa'inaatti asii olee nama baasuu danda'a ta'ee namoonni hundumtuu wanta kana gonfachuuf dhama'uu qabuudha. Namoota ani dandeettii namoota keessaa dandeettii namoota biratti fudhatamuu qabaachuu baay'een ajaa'ibsiifadha. Namoota biratti fudhatama qabaannaan lafti ati hin geenye hin jiru, tulluun ati hin korre hin jiru, fiixee milkaa'umsaa barbaaddeerra ni geessa. Namummaa gaariin kun immoo namoota biratti fudhatama qabaachuu. Inni ta'uudhaaf maaltu ta'uu qaba? Namni tokko nama biratti fudhatama qabaachuudhaaf. Nama biratti fudhatama qabaachuudhaaf omtuu si barbaachisu amala gaarii qabaachuu qofa si barbaachisa. Amala gaarii yoo qabaatte namoota biratti fudhatama qabaachuun baay'ee salphaadha. Kun immoo tulluu milkaa'inaatti si baasuudhaaf elementii isa calqabaa waan ta'eef namummaa gaariin baay'ee barbaachisaadha. Kanaalatti elementoota amaloota keenya irratti dhiibbaa geessisan amaloota gaarii akkaataa kamiin gonfachuu dandeenyaa fi miidhaa amaloonni badoo qaban illee akkasumas immoo faayidaa amaloonni gaggaarii qaban boqonnaa tokkoffaa keessatti ibsameera jechuudha. Namni tokko adeemsa uumamaan yookiinis immoo hawaasa keessa yommuu jiraatutti akkamittiin akkaataa kitaaba xiinsammuuti wanta ta'eef akkaataa itti barreessite irratti hundaa'uudhaan namummaa gaarii gonfachuudhaaf dhalootaan yookiinis immoo hawaasa keessa jiraattu yookiinis immoo maatii keessatti guddattu maal irratti bu'uureffata? Akkaataa itti keessatti barreessites akkaataa hubannoo keetti akkaataa kitaabota garaagaraa xiinsammuu irratti xiyyeeffatan dubbiste. Elementoota amaloota keenya irratti dhiibbaa uuman kan jedhu kitaaba kana keessatti illee calqaba barreeffamee jira. Isa keessaa tokko maatii kan jedhu jira. Daa'imman yeroodhuma xiqqummaa isaan irraa guddatan irraa kaasanii rool moodeliin isaan fudhatan maatii isaaniiti. Ilmi tokko amala abbaan isaa qabu hordofaa guddata. Intalli tokkos amaluma haati ishee qabdu hordofaa guddatti. Dabalataan hangafoonni illee jiru. Isaan maatiidhuma jalatti ramadamanii jiru. Isaan hordofaa waan guddatuuf amalli maatiin isaa sun raawwatu hundumtuu amala gaarii ta'etti mul'ata. Kanaaf daa'imni sun illee amala sana qabatee guddata. Gaafa nama guddaa ta'us immoo amalum sana deebisee quxisuu isa dhaalchisa. Ijoolleen araddaa isaa jiran dhaalchisa waan ta'eef inni kun dhiibbaa guddaa qabaatan amala namaa irratti. Kanaaf daa'imni sun gaafa guddatu maatii inni keessatti guddatu sun jireenya isaaf yookiinis immoo amala gaarii qabaa hin qabu isa jedhamuuf murteessaadha. Kanaaf namni tokko amala gaarii qabaachuudhaaf bu'uurri isaa maatiidha erga jenneeti. Maatiin immoo akkaataa itti guddatee akkaataa itti jiraatu amaleeffannaa garaagaraa qaba gatii ta'eef inni kun sirriidha inni kun sirrii miti akkamitti jennee adda baasuu dandeenya bu'uurri keenya guddinni keenya garaagarummaa qaba wanta ta'eef. Amaloota maatii egaa akka xiinsammuutti hin beekama. Maatiin tokko daa'imman isaa biratti akshinii akkamii agarsiisa maal haasawaa wantoota gaggaarii moo wantoota badaa daa'ima sana maal dhaalchisa kan jedhu hin beekama.
hawaasa keessa jiraanne keessatti obboon ebaluu maatii gaariidha. Obboon ebaluu daa'imman isaafillee namootaafillee maatii sirrii miti jedhee akkaataatti hawaasan dabaafachuu danda'u ni jiraata jechuudha. Namummaa gaarii kitaaba jedhu mata duree jedhu keessatti fuula 14 irratti ilma koo amala hin taane hin barsiisin jedha. Namummaa gaariif amala hin taane akkamitti wal qabachuu danda'a? Namummaa gaarii kan jedhu amala irratti hundaa'e yeroo danuu kanaaf ilma koo amala hin taane hin barsiisin jedhaasi akkas jedha. Osoo namichi araddaa kee keessa jiraatu kun jecha kana sitti dubbate maaltu sitti dhaga'ama jedha. Ilma koo amala hin taane hin barsiisin gochaa ati raawwatu hunda akkaataa uffannaa keetii akkaataa haasawaa keetii garagalchee galee innis mana keessatti bakkee garaagaraatti shaakala waan ta'eef yookaan ilma koo fakkeenya gaarii ta'e yookaan immoo raawwattee bakka ilmi koo jiru hin gahini jedha. Namicha tokkotu dargaggeessa yookaan immoo nama biraa tokkoon jedha jechuudha. Anaanis jechuu danda'a jechuudha. Kana jechuun jechuudha ani ilma kiyya amala gaarii namummaa gaarii gonfachiisan guddisaa jira waan ta'eef ati immoo ilma koo kanaaf yookaan waan gaarii barsiisi yookaan immoo ilma koo biraan gahin an akkattiin guddifachuu qabu nin beeka jedhee haasawa jechuudha namni kun. Kanaaf amalli hin taane akkaataa kitaaba kana keessatti ibsiteen akkaataa nama wajjin itti walii galtu akkaataa uffannaa kee akkaataa haasaa kee fi kanneen biroo wajjin wal qabata jechuudha. Yaa namummaan gaariin isaan kana. Isaan kana wajjin wal qabata. Kitaaba kee jalqabaati kitaabi kun? Kitaaba kiyya jalqabaadha. Kitaaba jalqabaati barataa Harmaa Yuunivarsiitii akka taates nan beeka. Barnoota maal gosa barnoota maal barachaa jirta? Kompiitar saayinsiin baradha. Sila bara 2012 isa darbe kana. Barata jiisin tureyyuu eebbifamaan tureyyuu amma sababa koronaatiif 2013 nu ala darbeera. Egaa kitaaba kana namootni baay'een kitaaba kee jalqabaa ta'uu isaa wajjin wal qabatee ani kitaaba kana hangan dubbiseetti gulaaltota wajjin wal qabatee wanti ani argee gulaaltota nama 6 kan asirratti hirmaate namoota eebbisaa baay'isaa dabalatee akkuma asirratti kaastee jechuudha. Gulaaltota nama 6 maaliif taasifte jechuun namooti yeroo baay'ee kitaaba gulaalan nama 2 nama 3ti. Kitaaba jalqabaa akkasii gulaalchisuun kun gaarii ta'ee gatii nama mul'ateef ilaalcha garaagaraa muuxannoo garaagaraa irratti hirmaachisuun danda'ama gatii ta'eef maaliif nama 6 kan yookiis nama baay'ee kan irratti hirmaachisteef? Ani nama 6 kan hin godheef namoonni as keessaa hanqina qubee irratti bakkee ariitiinis ta'u dogoggoraanis ta'u akkasumas immoo loqoda garaagaraa iddoo garaagaraatti waan fayyadamnuuf isarratti hojjetanii namoonni kitaaba kana gulaalan jiru. Dabalataan immoo sadarkaa yaadaatti illee yaanni kun namoota wajjin walitti bu'uu hin danda'a. Yaanni kun immoo otoo keessa hafe yaanni kun immoo osoo itti dabalame jedhanii baay'ee kitaaba kana irratti waan dhamaatii guddaa barbaaduuf namoonni sun namoota kana baay'isee gulaaltota kana filachuu barbaachisee jechuudha. Keessumaa eebbisaa baay'isaa yeroo kitaaba kana naaf gulaale ireetti kennu bilbilaan fanaa bilbilee qabiyyeen akkasii kun otoo akkas ta'ee haalli yaa'a jechootaa otoo akkas ta'ee otoo akkas gootee naan jechaa ture. Akkasumas Iyyaasuu Tarrafaa yaada ijaarsaa jedhee kitaaba kana irratti fuula calqabaa kaasee hanga fuula dhibbaatti haala fayyadama jechootaa irratti baay'ee irratti dhama'ee deeggarsa guddaa gochaa ture. Akkasumas Abdiisaa Ejjetaa, Galataa Tsaggaafaa isaan sirna qubee irratti tuqaa kaasee hanga osoo irra hin darbiin gulaalli kanaan na gargaaraa turanii namoonni baay'ee ilaaluun gaariidhuma. Maaliif akkuma inni dura kaase xiinsammuun dhimma sammuu namaa irratti hojjechuuti waan ta'eef baay'ee of eeggannoo barbaachisa. Namoota kana wanta hawaasa kana keessa jiru adda baasanii hubachuu hin danda'u waan ta'eef wanti isaan biratti fudhatama argate namoota biroo biratti illee fudhatama hin argate waan yaadeef namoota kana jaan iddoo tokkotti filachuu danda'e jechuudha. Qabiyyee kitaaba kanaa keessatti namootni ammati kitaaba kana gulaalchifatte kun qabiyyee jiran keessaati kana sirreessi kana geeddari adeemsi yaa'insi barreeffama isaa adeemsi isaa inni kun itti fooyyee akkas ta'e jedhanii kan itti jijjiirte jira? Ni jiraata. Kitaabni kun calqaba otoo gulaaltota bira hin gahin kitaaba akkas fakkaatu hin turre haalli taa'umsa isaa haalli boqonnaa isaa illee akkas hin turre haalli mata dureewwan itti filataman illee akkana hin turre isaan erga isaan bira geessee kaate kitaaba akkasii taatee baate jechuudha. Kitaabni kun barreeffamees na harka tureera gulaaltota harkas tureera. Isa dura agana kitaaba gaarii dheedheen fudhadhu osoo hin gulaalamin dura ergasii booda kan ishiin akkatti bareeddee gulaalamtee baate waan ta'eef wanti hin jijjiirre sirriitti ni jiraata. Ammamsti fixe yeroo agamii kitaaba kana barreessuudhaaf yookiinis immoo yaadota garaagaraa walitti qabuudhaaf yeroo agamsitti fixeera? Egaa barreessuun isaallee agana yeroo baay'inatti fudhateera yoon jechuu baadhe garuu barruun kun yeroo danuu na harka tureera.
chaalenjiiwwan garaagaraa ni jiru. Isaan chaalenjii sana hanga xumurutti jechuudha. Kitaabni kun gara waggaa lama harka turedha barreeffame. Eeyyee barataa waan hin ta'eef haala maxxansaa faallee jechuu dhiisuu danda'a. Haalota garaagaraa wal qabatee na harka turedha jechuudha. Barreessaan tokko egaa kaasneerra kun kitaaba xiin sammuuti. Walaloo yookiinis immoo kitaaba asoosamaa kanneen biroo ni jiraatu. Kitaaba yommuu barreessitu wantoonni nama rakkisan maaltu jira? Namoota of harkatti barreessanii kitaabota hedduu of harkatti qaban jiraachuu malu. Adeemsa kitaaba barreessuu keessatti wantoonni nama dadhabsiisan maal fa'i? Maaltu si quunnamesin? Okay, kitaaba tokko barreessuu amma dargaggoonni keenya yeroo danuu kitaaban barreessu. Keessumaa yeroo ammaa kana ammoo duulli barreessuu waan eegalame wayinatti fakkaata. Haa ta'u malee garuu kitaaba kana maxxansiisuuf sadarkaa baratummaarraan turan akka kiyyaatti jechuudha. Kitaaba maxxansiisuuf qarshiin hanqinni maallaqaa nama mudachuu danda'a. Isa bira darbee immoo bakki itti kitaaba kana maxxansiisanii namoonni atteenshinii namaa kennuu dhabuudhaanii wantoonni akkasii akka nama mudachuu danda'u. Garuu isa biratti namoota sadarkaa yaadaatiin nama gargaaran qabaannaan namoota nama cinaa dhaabatan qabaannaan kitaaba barreessuu waan hangana ulfaataadha yaadu. Aadaan kitaaba dubbisuu keenya dargaggeessaati barataa yuunivarsiitiiti. Barattoota yuunivarsiitii hedduu hiriyoota hedduu ni qabaata. Hiriyoota kanneen biroos ni qabaachuu ni malta jechuudha. Namoota kitaaba dubbisuudhaaf dhiyoo ta'an. Haa ta'uti aadaan kitaaba dubbisuu keenya kitaabota barnootaa alatti jechuudha. Maal fakkaata? Akkamittiin madaalta ati? Amma tokkollee amma fooyyee ni qabaata. Egaa warreen biraa faana ammoo yeroo madaalu gahaadha jedheen fudhadhan akka kiyyatti. Kitaabolee akkasii kana namoonni dubbisan xiqqoo ammallee duubattamnee jirra. Yeroo kanaan boodadha kan kitaaba dubbisuun baay'ee barbaachisaa ta'u. Kitaaba dubbisuun nama guutuu nama godha jedhama. Kitaaba dubbisuun gara sadarkaatti amantu wanta nama ceesuuf namoonni aadaa kitaaba dubbisuu ammallee kanaa olitti gabbifachuu qabu jedhan. Aadaan kitaaba kanaaf dabaluu qaba kan jedhu. Baay'ee dabaluu qaba. Egaa mata duree yookiin boqonnaawwan itti aanan ofii keef of eeggadhu sadaffaa irratti namoota kan birootiif of eeggadhu kan jedhu ni jira. Egaa keessaati filannee wanta muraasa kaasuudhaa fi ofii keef of eeggadhu boqonnaa lama keessatti fuula 63 irratti hi'ikoo jedhi. Hi'ikoo jechuu yookiinis immoo hin ta'u jechuu jedha. The power of saying no. Eeyyee. Hin ta'u jechuun yookiin immoo hi'ikoo jechuun maal keessatti adeemsa kam keessatti hi'ikoo jechuun? Egaa nuti jireenya keenya keessatti wanta danuu gaafatamna. Namoonni wanta danuu gaafatu gargaarsa addaa ta'uu danda'a. Yookaan immoo yeroo keenyarraa yookaan maallaqa keenyarraa yookaan waanuma tokkorraa yookaan yaada tokkorratti illee waliinaaf gali jedhamnee yeroo gaafatamnu tokko ni jiraata. Kuni namoota yeroo baay'ee hi'ikoo jechuun waanuma tokkollee hin dandeenye barreeffame. Namoonni akkasii ni jiraatu. Waanuma barbaadde yoo gaafatte hi'ikoo jechuu hin danda'an. Jechittiin kun humna guddaa qabdi jedhama. Namoonni ni sodaatu. Kanaaf yeroon itti hi'ikoo jechuun barbaachisu immoo ni jiraata jechuudha. Kanaaf wanta hundaa hi'ikoo yeroo jettuttidha. Namoonni inni waanuma tokkollee hin jedhu waan ta'eef jedhanii wanta murteessuu barbaadan wanta ati murtee sana keessatti illee harka qabaachuu qabdu si duuba murteessanii yeroo murtee isaanii si beeksisan jiraata jechuudha. Kanaaf hi'ikoo jechuun yookiin hin ta'u jechuun maal keessatti madaalama? Wanta jireenya keessatti yommuu jiraattu wanta hundumaa hi'ikoo jettee moo yookiinis wanta hundumaa akkatti barreessite wanta sana akkatti naa ibsitu yookiinis daawwattoota keenyaaf akkatti ibsitu barbaadeetan hi'ikoo jechuun adeemsa jireenyaa keessatti akkamitti ifuu danda'a? Hi'ikoon bakka kamitti sirriidha bakka kamitti immoo sirrii miti? Okay, namoota gargaaruun waanuma jirudha. Haa ta'u garuu yeroo tokko tokko namoonni ofii isaaniiti yeroo waa tokko dalaguu qabanitti dalaguu dhiisanii ati immoo yeroo waan dhimma kee dalagdee xumurattutti akka gargaarsaatti si gaafachuu danda'u. Yookaan immoo wanta ati gochuu hin qabne tokko si dirqisiisanii maaloo kana anaaf jettee maaloo kana kanaaf jettee jedhanii yeroo si gaafatan jira. Ati immoo wanta sana siinee yemmuu keessi kee gochuudhaaf garuu ofii kee of miitee jechuudha. Sababii namni sun si kadhateef waan sana gara gochuutti dhaqxa. Kun immoo booda waan sana raawwattee yeroo galtu miiraan taane akkas keessatti uumuu nan beekanan. Amma fakkeenyaaf ofii keetii of miitee bakka itti nama gargaaruu qabdu jireenya keessatti hin jiru? Ni jiraata. Kuni amala namummaa gaarii keessatti tokko ka barreeffamedha. Namootaaf jecha. Garuu yeroo hundumaa waan jedhu of keessaa qaba kunas keessatti. Amaleeffannaa iddoo ta'u ni jiraata.
waanuma bu'ee bahu waan ofii isaan dandeenye illee namoonni waanuma bor gochuu hin dandeenye illee har'a tolee kan jedhan jiru. Garuu kun immoo waadaa cabee ta'ee argama jechuudha. Kanaaf bakka itti hin hiikoo jechuu qabaatu ni jira. Murtee tokko tokko irratti murtee badaa fakkeenyaaf hiriyoonni jiru kan akka isaa goonu siin jedhu hiriyoonni kee. Ati immoo hiriyoota sana waan jaalattuuf tolee jechuuf hin qabduun. Yeroo itti hin hiikoo jechuu bartu ni jiraata jechuudha. Adeemsa jireenya mataa kee keessa yommuu seenuu qabdu. Akkuma namootni biyya alaa dubbatan yommuu gammaddu waadaan seenini yommuu gadditu immoo hin murteessini akkuma isaan jedhani namoota miira achi jiruuf jettee yookiin namoota kan biraaf jettee wanta raawwachuu hin dandeenye wanta gochuu hin dandeenye tokko waadaa seentee bakka sanatti hin argamtu taanaan hin ta'u akka jechuuti. Akka jechuuti. Wannichi akkasina fakkaata. Akkasiin ta'ee. Haa ta'u gara maturree kan biraatti haa ceenuuti. Egaa maturreewwan jiran keessaati waan muraasa akka ifaa ta'uufis jechuudha. Achuma boqonnaa lama keessa otoo sitti hin cimin miliqii jedha. Kuni jecha yeroo baay'ee dhukkubaa wal qabata. Natti cimeera. Dhukkubbiin kun natti cimeera jedhama. Kitaaba kana keessatti otoo sitti hin cimin miliqiin maali? Osoo sitti hin cimin miliqii kan jedhu yeroo danuu wantoonni garaagaraa nu mudatu. Fakkeenyaaf calqaba wanta killayyaa haa ta'u malee dhukkubaan illee wal qabsiisee kaasuu yaaleera. Namoonni erga dhukkubni tokko sadarkaa miila fuudhuu dadhabuurran isaan ga'ee boodadha kan mana yaalaa deeman jedha. Garuu jedha yeroo sanatti carraan fayyuu isaanii illee baay'ee dhiphachaa deema jechuudha. Osoo dursamee otoo dhukkubni sun itti hin cimiin gaafuma dhukkubni sun eegalu garuu osoo yaalii argate dhukkubni sun akka waan fayyuu danda'utti. Amaloota gaarii wajjin gaafa wal qabsiifamu kun immoo qimmiiddaadha miti ree. Namoota jiraannu faana bakkee jiraannu haala hojii haala bakka hawaasummaa keessatti wantoonni goonu ni jiraatu. Wantoonni mudatan ni jiraatu. Wantoonni dhiibbaa nurraan gahan ni jiraatu. Dhiibbaa sana otoonni sadarkaa dhumaarraan sin gahin otoonni sadarkaa miila fudhachuu dhabuurraan sin gahin dursiiti wanta sana addaan kuti yookaan dursii miliqi akka jedhutti fudhatama jechuudha. Akkasitiin ibsite. Egaa kitaabni kun amma maxxanfamee hawaasa bira qaqqabee jira? Maxxanfamee hawaasa bira qaqqabeera. Akkamitti fudhatamni isaa namootni kitaaba jalqabaa keeti namoota dubbisan maal yaada kamii kennaa jiru? Namoonni dubbisan telefoonarraanis ta'ee gama barreeffamaan telegiraamirraan akkasumas feesbuukirraan naaf barreessu. Namoonni akka baay'ee jaallatanidha kan naaf barreessanii. Akkasumas immoo sooshaal miidiyaa kanarratti namoonni qabiyyee kitaaba kana bakkeetti tolee fuudhaniif sooshaal miidiyaa keessumaa feesbuukii irratti faalii babbaasaa jiru. Isarraan kan ka'e an akka namoota biratti baay'ee fudhatama argatee akka jaallatameetti fudhadha jechuudha. Kitaabota egaa kun kan jalqabaa keeti gara fuulduraatti mee maaltu harka kee jira yookiinis immoo muuxannoo kanarraati argatteen yeroo baay'ee kitaaba yeroo gabaabaa keessatti barreessanii maxxansiisuun kun miidhaawwan garaagaraa mataa isaanii danda'an hin qabaatu gattee fi maaltu jira harka keerraa yookiinis immoo kanarraati muuxannoo barreeffama akkamii argattee jirta? Xiinsammummaa itti fuftamoo kitaaba kan biroonis jiru? Ani walalollee nan barreessa. Kanaan dura namoonni sooshaal miidiyaa irra jiran baay'een isaanii beeku kitaaba walaloo tokko bifa PDF'tiin hojjedhee dubbistootaaf isallee kenneen jira. Kitaabni sun eegaram kan jedhudha. Isallee namoonni akka jaallatan natti himaa jiru. Achi keessa walaloo tokko? Eegaram kan jedhu keessa dhukkubsachuu koo dhageessee yoo haftee nan gaafatiin gaafa nan fayyaa qabu dhimmitee nan jaalatiin gaafa nan kaayyootti jiru waallee yoo nan gargaariin gaafa du'ee weeradhe siidaa naaf hin ijaarin kan jedhu walaloon achi keessa kitaaba sana keessa jechuudha. Kanaaf xiinsammuu qofatu hin taane qabiyyoon kan biroo keessa jirta jechuudha. Qabiyyee kan biroo walaloos nan barreessa. Gara fuulduraatti immoo kitaaba xiinsammuunis ta'u kitaaba walaloonis ta'u deebi'uun kun oolu kanaan hin hafu jechuudha. Kanaan hin hafu itti fufa. Egaa carraa gaariin siif hawwa kitaabni kun kitaaba jireenya namaa namni keessatti muuxannoo jireenyaa keessa jiraatu keessatti of arguu danda'u wanta ta'eef ammallee carraa gaarii siif hawwa namooti kan biroonis kitaaba kana qimmiiddaa akka dubbistan gamanumaan isin affeerra dhumarratti nama galateeffattu ergaa dabarfattu yoo qabaatte carraa si kenna. Ergaan dabarfadhu yoo jiraate gama barreessitootaati. Barreessitoonni keenya haamilee cimaadhaan deemaa jiru barreessuu irratti.
namoota dubbisan irra namoonni barreessan waan baay'ee jiru natti fakkaata. Kanaaf namoonni barreessan haamilee guddaadhaan ammallee barreessan itti fufuu qabu otoo abdiin kutiini. Akkasumas namoonni biroo immoo dubbisuutti baay'ee jabaachuu qabu. Kana biratti immoo dargaggoota keenya warreen haamilee guddaadhaan kitaaba kana saba koof na barbaachisa ogbarruun saba kootii guddachuu qaba jedhanii gara ogummaa barreeffamaa kanatti seenaniif miidiyaaleen keenyallee isaan cinaa dhaabbachuu qabu. Akkasumas abbootiin qabeenya qabaniin cinaa dhaabbatanii barruun dargaggoota keenyaa akka uummata isaanii bira ga'u irratti dhaamsa guddaa gochuu qabu jira yookaan immoo gargaarsa gochuu qabu. Qayyee egaa keessummaa keenya taatee istuudiyootti qophii gumaataa keenya qabiyyee mijuu dubbataa irratti wanta nuuf argamtee muuxannoo akkas gaarii kana gatii nu qooddeef maqaa daawwattoota keenyaatiin ammallee galatoomi siin jedha. Ishinis galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenya mata duree qimmiiddaa jedhu qophii gumaataa qabiyyee mijuu dubbataa keenya keessatti yeroo gaarii siin faana dabarsinee jenneeti abdii kan qabnu. Egaa qophiin keenya kanarraaf jenne kanaan gammaatii kitaaba qimmiiddaa bitaatii dubbisa. Qophiin mijuu dubbataa kunis qabiyyee mijuu dubbataa kanneen biroon itti fufu Saamsoon Darajjeen ture. Waan nu faana turtaniif galatooma nagaan nu tura.